nurraa fixi. Isin sammuu isin. Ollaan hundi irra ilaamaa obboleessa maal taate yaa namni akka maal haquuqaa. Yaa Arif, an nyaataa dhugaatii wallaalee guyyaa sadi rafne guyyaa sadi. Na amantaa guyyaa sadi rafne. Wayi rabbii akkam jettu isaati. Stoof bar siin jaalladhaan siin jafaaroon beektu jaalatee kan isaan shamise miilaan baafadhee kofoo mataan baafadhee. Harkana dhukkubsee wanni kunis har'a akka ajaa'ibaatti harka kiyyaaf dawwalee wal harkuun qabu. Guyyaa nama wayin dawwalee beesan hin dawwalee telefoonni isaallee cufaadha. As ala dawwalee akkasii miti. Arifeen kun moo anuma bichaa isa anuma bichaa isa jaalataa inni na jaalachuu hin qabu mee na yaadatu wallee jaalalee biraa qabaansaa. Yoom hanga yoom an jaalala isaa hirriiba dhabeen jira ilaa aduu irraan tanaa. Telefoona ittiin dawwalee ittiin dawwalee na jalaa. Numaan dawwalaaf immoo. Yoo na jalaa kaasa kaa wallahi ta biraa jaalataan saa akkaan isa jaaladhutti nan jaalatu bara. Telefoonallee na jalaan kaasu. Mee ahyee mana isaaniitti itti dhaqama abbaan kiyya mee natti hin dhiisu kalaas amma gabba'u natti hin dhiisu mee yaada kamii. Akkamiin taa'amee himman tana? Mee yoomiin akkam ta'een isa harkadda mee abbaa kiyyarraa akkamiin maallaqa fudhadde yoomiin akkam ta'een isa harkadda. Mee amma akkamiin godhuu qabu eessittiin isaa wal argame mee telefoona na jalaan kaasu har'a kun guyyaa lama sadee isaatti dawwalee isa kana mee obboleeyyan dhalaa silaa qabaate dhaqeetiin yaa saafitti hitiyye jeen saa'ibeetu sababaanu waan obboleeyyan dhalaa hin qabne jecha telefoona na jalaan kaasu mee akkamittiin harkachuu dandeenye isa kana walla isumaan na yaadanneen saaba. Yaa Rabbi yaa Rabbi. Hai. Arra na jalaa kaasan. Way na bilbiltee biiftinti. Way hayaatiin na bilbilee yaaboo. Ah. Hello Arif kiyya. Numa jirtaa yaa harbuuti. Ah bari yaadni heelukkeen akkaasii numa jirtaa siree caccabsee bara. Akkam yaa lubbuu kiyya mee maaluma rakkumsa maal mee maal akkamiin jaawure akkam mee maal maaliif telefoona irra cufta yaa lubbuu kiyya mee maaliif telefoona irra cufta. Ifaan kaa korrentii haa ifaa telefoonni dhagaan ifaa hidhaame sin jaa akira dhaame. Sa Arif numa jirtaa addunyaa tanarra biyyuma tanarra jirtaa. Na dhagaye kaasa wayin sii maati. Jawwaalli ifaan hidhaame telefoona. Waan hin sii bilbilullee dhabeetiin. Yaa Arif an nyaataa dhugaatii wallaalee guyyaa sadi rafne guyyaa sadi. Na amantaa guyyaa sadi rafne. Way baraanis akkasuma yaada kee jiruun jiru maal taatisa? Garuu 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 ati akkana hin jaalanne ammumaan beeke guyyaa sadi telefoona kee akkamittiin dhabe. Way rabbii akkam jette isaati? Stoof bar siin jaaladhaan siin jafaaroon beektu jaalatee kan isaan shamise miilaan baafadhee kofoo mataan baafadhee. Sababadheen dhufa sababadheen dhufa jee obboleeyyan hin qabdu obboleettii ta'e saayiba godhadhee mana keessanii dhufa sila. Maali qaajii qabaa jaalala? Ehaa anumaa barsiifin bilbiljee bilbiluu deemu atuu bilbiltee bari yaa lubbuutii maal taate? Mee amma eessa wal agarru mee yaari? Ani ijumaan seerkuutu nadharra. Bakki itti ol agarru kaafteeruma gaafattii yoo hojii san ni yaadatami? Amma sagalee Bakka naami bakka bakkatti wal agarru. Anaafetti wal arguun. Achuma wal agarra haalaaltan diintira dheeraa sanni beektaa miti. Eessa? Bakka sammoo nin beeka nin beeka. Achitti achi wal agarra maal taate yaa'oo. Egaa achi wal agarraa. Uff bari jaanne ka onneen tuma kallaan dhufqaa dhufqaa itti yaa'oo nagatti gaa jechuu wal agarra tattee fi kottu. Hayyaa. Hayyaa. Konnaan jeesa. Arra jaan arkeema wayi lubbuu kiyya. Nin arka. Wal agarra wal qunnamna. Kanaas amma akkamiin godhuu qaba? Abbaa kiyyaadha. Mee mala maaliin hin biraa bahuu dandeenya? Karooraan tufadha. Akkaan fatanaa barnootaatiif karoora tumutti isaan wal arguufis sagantaa baafadha. Hoggaan barumsarraa bahe daqiiqaa 30 isaan wal arguun qabu. Akka warri keenyaas narratti hin beeknetti yoo turte eessa turte naan jaan daqiiqaa 30 isaan dirqama narratti. Waan inni isaan wal arguu qabuuf daqiiqaa muraasa keessatti isa bira dhaqu. Awoo dhiiroo har'a. Dhiiroo miyyoo sun nama tottolfanne yaa'oo. Meetti jiru dhiiroo. Dawwalaaf mi yaa'oo. Yaa'oo miyyoon tu yaa'oo. Obboleessa kiyyaa fi abbaa kiyyaa midireessi mana keessa jiran jejetti. Yaa'oo dhiiroo jarri sun wayii dhorkaa yaa'oo. Obboleessi gargariinis badaadhaati gargariinis wayyaa yaa rabbi obboleessi bareedaa naa godhi gaati. Obboleessi kopheen irra dhumte godhe kophee itti deetiin akkasitti jalaa fuudha yaa'oo. Beetigaa itti bilbileetiin mi'a immoo hubadha bakka isiin geesseen hubadha mi'a yaa'oo. Habibiin kee naa dawwalee naa dawwalee habibiin kiyyaa. Hello yaa habibii. Haloo Hayaat. Hayaat manarraa hin baaneeti. Xiqqishu naa ibsi xiqqo. Dhufeen jira xiqquma naa ibsi laata xiqqo. Abbaa kiyyaa fi abbaa kiyyaa fi obboleessa kiyyaa mana jira. Hayyaa ani sichi deemeetiin kun uffata ofirraa jijjiiree ka akkuma na beeksisanii ka haatiiraas bira basha godhee dhadhaalee xiqqoo dibadhee dhufa. Suutatti tolfadhee baay'ee habibii kiyya yaa lubbuu dhufe dhufe. Dafi qottoti isaanis kun ammaa ofirraa jijjiiree akkasitti tottolfadhee dhufaniisi. Hayyaa. Ormaa kun maata dhaguu jiti. Maatti abbaa? Nee horkii hin jiru hin jiru horkii horkii jaatsun. Ni turkii. Haa dhumu maallaqa keessaa dhume moo maa inni? Mee dhaabuu siif ilaala. Birri keessaa baafateen sana. Annumaatti gurbaa amma ittiin guunne. Ee dhuma. Dhumate jira itti asii godhu. Haali wanti salaabii wantunniin. Haadhumee teemii bitii booti. Ayyeetti si godhe dhufa. Uummanni takkatti masalaabii taate. Abbaa maa birrii maa akka jaalattu? Maaliif hin jaalanne gurbaa? Isaaniif dalagaa isiniif dalaga malee. Ayyee tole. Ittumaan si godhamu. Ta'ee miti kamaan gorogortas mateettee. Antamu goona jedhan akkamu taata. Ayyee tole. Faranjiin baanan tuni. Ija nu jaamsite. Wannuman taane nu fiddee kana namni akka walii oodu jaarsaaf jaartiin. Mana keessa taa'ee namuu walii oodu. Rabbummaanuu dhabame isa haa godhu. Jaaraan amee akkamuma taana. Maallaqa nu harkaa nyaata. Gara tokko isa dhiisiufillee addunyaa tana ittiin waa laaltee waa irraa barattullee hedduun qabu wal agartaan namaa. Gara kaanii ijoolleen amma duraani aadaa seenaa hiibboo mana keessatti ollaa barsiisan. Hadha haati manaa ol deebite isuma akkana gooti. Ijoolleen isuma akkana gooti. Barnoota quban qabdu. Rabbummaanuu isaa dhabamsiisu waan kana. Takka Feesbuuki, takka Waatsaappi, takka Iimoo Feefera jetti. Ijoollee amma aadaan barattu, duudhaan barattu, abbaan waan gaafattu. Yoo gaafatte gosti ta'ee soo jette gosumaan beektu. Abbaa lamaaf sadii irra laakka'uu hin dandeenye. Maaluma nu gale kana? Rabbummaanuu dhabama isaa haa godhu. Bar waan ajaa'ibaati. Dur yoo Feesbuukii maaroon kun hin dhufini ilmaan tiyya kun akkana na tarree teettee asii asiini. Hiibboo waliin taphan. Aadaa barsiisa. Duudhaa barsiisa. Gosa barsiisa. Erga wanti kun dhufe namuu kun onuma deebi'ee walii oode. Kana sheexaana sheexaana awuusu billitti. Awuusu billitti. Rabbummaanuu dhabama isa haa godhu. Dhabamu rabbummaa isa haa godhu dhabamu. Maali baabaa irra maal loltu akkatti? Maaliif hin lolle? Maaltu uumame? Wannuma kana na lolchiise kan ati baatee maallaqaan fidde kan. Maallaqa nurraa fixe. Isin sammuu isin fixe. Maali abbaa eeguma kan ta'e shan hoyte? Addunyaan bar teknooloojiin tatawwartee jirti. Addunyaan kuttee jirti. Birri hanga kana qorqoddaate. Gana addunyaa wajjin wal agartee waa meeqa hojjaasutee waa meeqa irraa baratte. Addunyaan tamaali addunyaan addunyaa miti. Mee ilma kiyya. Yoo wanti kun amma hin dhufin. Wanti kun osoo hin dhufin dura as waliin tetteennee aadaa, duudhaa, sanyii laakkaawwata. Gosa laakkaawwata. Gosa si lakkoofsisaa ture. Hanga Oromoo galutti. Har'a mee yaadatta? Abbaa dhugaa jette. Amma baaba amma kunuutti si dhaqadhuuti isuma kana laali. Baaba. Oh. Maali intalatii? Baaba. Ah. Gabbaa'uun fedhe maallaqaan fedha. Maal eessa deemuuf? Baaba wayin bitachuu fedha maallaqa naaf. Waa bitachuu feetaa? Hagam feeta? Lakkii guddaa miti 200 fedha. Itti dabalee sii kennaa? Baaba naa dabaltees numaan fedha. Sadi gootus baabaa kiyya numaan fedha haa. Oo dhugaa. Galatoom. Ayyee intalatii si gayaami? Galatoomi baabaa kiyya bar baabaa akka keetti kana qabaachuun gaariidha. Nagaa. Homaa miti isin malee maal qabaan qofa. Yalla bye. Baaba. Oh. Ana hangafaa takka birree kana natti hin kennine micoon akka maa gootuuf birri dila itti kennita. Maal mucaa kiyyaan isinumaaf dalagaami? Wayi dhiiraaf dubartii wayi tokko taate hawaa bibbitattu. Isin irra jaalattanii hin beekaa. Ana hangafaa takka birree kana yoom na kennite? Maal jetta gurbaa ana gaafattee si kennu yoom dide? An sirraa saalfadha gaa birri dilaa akkamiin si gaafadha? Akka yoo barbaadde akkuma feete na gaafadhu garuu dhimmoo dhiiraaf dubartiin tokkoo miti. Dubartiin waa hedduu ajamti. Duba birri dilaa akkam tokko waggaa gaafii barkum. Akkam birri dilaa bakka tokko kennitaaf. Ena ilma kiyya. Wannummaan jiraadhuufuu isiniifi wanti dalaguuf isiniifi. Yoo ka waa ajamtu taate haguma feete na gaafadhu. Sii kenna. Hayyee baaba birrii diloo kana guddaa kana itti kennuu ni balleessitee bara. Dhalaa maallaqni ni balleessa maallaqa guddaa kana itti kennuu hin qabdu. Tana dura waan akkanaa kana na gaafattee hin beektu. Haga isiin xalabatte mee hadha jennee kennineefi. Waan ati jette illee dhugama. Baaba laal waan isiin jaalatte waan isiin hajamte magaalaa geessiniif bitaniif malee birrii harkatti ittiin kennan isiin tun daa'ima maallaqni isii ni balleessa. Dhugama jette ilma kiyya. Odoma ta'uyyuu mee dhiiraaf dubartiin takkaa miti siin jedhee bar. Ayyee baabaa kiyyaan waan isin himeetiin jira gaa'ii waan isin juun fudhattan silaa. Maali jijjiirachuu sana hunda qabu kanumaan gubbaan uffadhee deema koo. Ah guyyaan guyyaadha inni ni agarramee wajjini. Ah mee dhiisi gaarra guyyaan isaan jiru warra. Itti dhaqee ilaal akka isiin beekni tokko feetan asitti uffadhee kana lagisee ilaalee hee isiin gammadduun ta'a warra. Yalla yaa habibiti. Yaa qalbii yaa uyuuni yaa ijati maal taate yaa na dhagee kiin jeeti dukkaana Habiib Soorii ni beektaami achin eege yaa qashiiti maal taate yaa bareeddu. Dukkaana kophee sadii miiniin beeku. Ayyee eege beektee fuugaa achi wal agarreeti achi hojii deemna achumatti wal agarree achi hojii dheedha hafteeraa hunda. Okay yalla achi wal agarra. Hayyee kopheen kaayachu jira hayyee amma daqiiqaa bakka daqiiqaa muraasa daqiiquma shan amma. Ah. Akal. Ya. Ya. China raktini. China miti way Thailand ibnu. Europa ma fi news miti Europa ma rubutu news. Europa Thailand yer. Awo Zimba. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Awo kam nu jirta? Awo fajja rayo. Akam kana kasani. Baddanka. Mujira. Akam gari. Awo kan siyaat illee nu yuusu yaa buleesi maal taate yaa? Oh haala haaluma jireenya kana kaayiti. Haalumaatu kanatti dhoofse. Qalbii bakka biraan jira. Akkasii jee akkamit. Gaarii. Saa muumma tokko kaa ollaa kasanii dhukkuba jaanii gamana jira. Laalatiin jira. Laaltii jirta? Ati nama dhukkuba kana laaluun dhiifne ilaa ammaa buleesi maal taate yaa? Namni akka maal dhaqu kaa? Gubbaan maal? Gubbaan hunda. Ati bar nama dhukkubu laaluu qaba bar. Bar biyya alaa deemu deemu nammaas yaa nama dhukkuba kana. Haakima geessaa birraa kaa. Siraan eegamu kana jechuun rooma kaa dhukkubsaa. Awo ati kun barka iri kana beektaa abbootii ishee afaan seeyaa. Damma kan hin jirtu. Fardi nasitti eegu jira ajaa fardi. Bar amma deebi laal ollaa kana. Awo meequu rasi nafitu jiran isanii eegu jira bara bilma deemu maal taate. Awo amma deebi. Namni jira taate. Awo kootu amma deebi naati. Ndurru. Khayri isa turu guddoo bara. Eega jettee fuuqaa mee khayri sana takkaan dalaganne armaan dalagadde waan isin nagoo duraa laawu. Kootu amma deebi. Awo namatti Awo namatti. Kophee babbareedduu hedduu qabna. Kamtu sitti tola? Kun kopheen tarafaatti jirti. Kopheen dhala. Maashaallah diimtuu santu wayyaa kana. Diimtuun si ta'e? Meeqa gatiin ishii? Gatiin isii qarshii 50. Qarshii 50? Tokko isa meeqa sun? 36 haa qixa kiyya qixa kiyya haa maal anu fadhu? Lakkoofsuma keeti? Lakkoofsuma kiyya qixa kiyya miila kiyya naan qixa. Khalaas deebi'eetiin fudhadha. Anaaf haa ta'u nama biraatiin narraan gurguru. Maallaqa si fideetiin sirraa bitadha khalaas fudhadha. Naa keessa khalaas naa haa deebi'eetiin fudhadha.